ጸኒሕኹም ዜና ዕረፍቲ ኣለና። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan addunyaarra jirtan hundinuu, obboleeyyan kiyya kan Oromoodhaa, kan Kiristiyaanaa fi Waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni keenya kan onnee irraa buqqee bakkuma jirtanitti akka yeroo biraatti isin haa dhaqqabu. Jirra jirtu. Haalli biitti teenya keessa jirtu yaaddeessaadha. Ajjechaa gurguddoo ta'antu raawwatamee jira. Maaltu maal ta'e tajattu waliin daawwannaa jechuudha. Tooftaan siyaasaadhaatii fi adeemsi siyaasaadhaa hundinuu geeddaramuudha qaba. Bifa kamiin, haala kamiin tarkaanfachuu qabna ta'ettu irra wal gorsuunii fi karaa irra wal kaa'uun murteessaadha. Afaanii wal fuudhaniituma karaan taanetti waa wal gaggeessuun barbaachisaadhaa miti. Keessattuu yeroo ammaan tana Oromoon maal ta'uu qabdi tan jettu irraa dubbannaa jechuudha. Afaan jaraatiin ammaas gadda nu dhagaamee fi ilaalcha nu dhagaame hundaa'u saboota Tigraayiif, ilmaan Tigraayiif, ummaan Amaaraatiif, kanumatti illee sabaa sablammii Itoophiyaa keessa jirtu hundaaf bifa nama hammatuun, bifa namatti quuqamni dhaga'amuun dhageessisuun fi hubachiisuun barbaachisaadha. Dhiyaadhaa, invite, share naa godhaa. Kana booda gama sagantaa teenyaa ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan addunyaarra jirtan hundinuu, obboleeyyan kiyya kan Oromoodhaa, kan Kiristiyaanaa fi Waaqeffataa, salaamanni kiyya kan irraa buqqee isin haa dhaqqabu. Biitti teenyaa hagooggaa taaziyaa jala jirti. Angaa'ota mootummaa gurguddaatu shiftoota, shororkeessitootaa fi warra adeemsa ce'umsa kanaa gufachiisuu barbaaduun bifa nama gaddisiisuun ajjeefamanii jiran. Ajjechaan tun adeemsa ce'umsaa kana gufachiisuudhaaf kan imaammatte turte. Ajjechaan tun masaraa mootummaadhaa tan qabachuudhaaf akeekkatte turte. Ajjechaan tun ta abbaa irrummaadhaa tan nafxanyoonni irratti geeraraa barahan san ta amata dhibbaa shantamii duraa deeffachuudhaaf tan tilmaammattee fi akeekkattee qindeeffattee deemaa turte. Ajjechaan tun garuu milkaa'uu hin dandeenye. Fiinxa bahuu hin dandeenye. Haa ta'u malee lubbuu namoota qaqqaaliidhaa warra dhiiga isaaniitii fi lafee isaanii jireenya isaanii guutuu qabsoo jijjiirama kanaatiif gabbaranii dargii barbadeessuu keessatti as gaan hundaa'u nyaattee jirti. Kana malees warra pirezidantii mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Ambaachaw fi akkanumatti illee kan damee tikaa gorsaa isaanii nyaattee jirti. Namoonni biraa kan ajjeefaman hundinuu ni jiran. Haa ta'u san bal'inaan afaan Amaaraatiin keessa seenna. Sabaa sablammii hundaa'u gadda nu dhagame akka ilmaan Oromootti dhageessisuudhaaf. San keessa immoo dura afaan Oromootiin afaan keenyaan ta walitti dhaammachuu qabnutu jira. Arra yeroon ta quba walin laannuu miti. Arra yeroon ta miila wal jalaa qabnuu miti. Arra yeroon Ta wal madeessinuu miti. Arra yeroon tanii fi irrina ture wal akeekkachiisnuu miti. Arra yeroon tanii fi immaan tana tanaa ta'aa ture, tanaa ta'aa ture jedhanii ummanni saba biraa irrina san nuuf fayyadamuudhaan, afaan keenya warri dubbatan, warri afaan keenya beekan hundinuu waan nuti dubbannu keessaa waa guurratanii Dooktar Abiyyi irratti duula gaggeessan haala mijjeessuu hin qabnu. Keessattuu ilaalcha siyaasaatiin warri fooyya'uu hin dandeenye, warri yeroo hundaa'u dhagaa namarratti harachuudhaan beekamtan, keessattuu warri nuti Oromoodha jettanii afaan Oromootiif kana dubbattan hundinuu, yeroon tun ta dhaabbannee Dooktar Abiy cinaa dhibbarraa dhibbatti Oromoon hundi tokkummaadhaan dhaabbachuun nurraa eeggamu. Kun filmaataa miti. Dirqama keenya. Tokkummaa san qofaan moohachuu dandeenya. Tokkummaa san qofaan injifachuu dandeenya. Tokkummaa san qofaan isallee balaa jalaa baasuu dandeenya. Arrallee akka waan inni jeneraalticha kana ajjeesetti, arra akka waan inni jeneraalota kana ajjeesetti, arrallee akka waan inni naannoo Amaaraa keessa waan kana raawwachiisetti, warra Oromoodhaaf qabsooyna jedhuu fi Oromoodhaaf dhaabbanne jedhu warra haasa'u harkaatii fi dhageenyaa jirraa jechuudha. Tun tasuma ta fudhatama hin qabne. Yeroon diina Oromoodhaa kan keessa jiru firraa adda baafnu ammaa jechuudha. Haalli diinatti adda baafattu guyyaa ciniimmuuti. Adawwii teeta si keessa dhokattee si hongeessuu barbaaddu guyyaan ati adda baafattu arra. Guyyaa muddamne kana. Guyyaa ciniimmuu keessa seenne kana. Guyyaa karayyuu namni biraa hundi dhagaa nu tarachuu barbaadu kana. Guyyaa karayyuu namni hundi abbaa badii nu godhee maqaa nu balleessuu, maqaa tole kana nu xiqqeessuu barbaadu kana. Guyyaa namayyuu yakka kana raawwate ilma abbaa gadaati, isaa shira kana hojjete jedhanii isarra dhiibuu barbaadan kana, ka isaanii wajjin dhaabbatee, ka isaanii wajjin dhaabbatee jecha isaaniitiin afaan keenyaan dubbachaa, afaan kaaniinis dubbachaa, irrina waan kana isaa duuba jira jedhu millachiisuudhaaf deemu Oromoodha yoo je'ees, maqaa Oromoo yoo baafatee deemees, inni Oromoodhaa miti, nu bakka hin bu'u. Tana sirriitti Oromoon hundi beekuu qabnaa jechuudha. Arraan tana tawaan namichi dubbachaa ture, Dooktar Ambaachoos haa ta'u, kan biraatis haa ta'u, akkaataa inni ce'umsa kana itti tumsaa turan garsiisuu qofa kan nurraa eeggamu. Akkaataa isaan ce'umsa kanaaf amanamoo tahaa turan, warra shiftaa shoorarkeessitoota isaan kana gatan karaa banuu didanii fi xurree garsiisuu didanii, yoo nu hojii dhaabbachuu diddanii, karaa nu ceesisuu diddanii, karaa silaa barbaannu, fonqolcha silaa gaggeessuu barbaannuuf nu mijjeessuu diddan, isinuun jiraattan jedhanii warra isaanii gufuu ta'e if duraa fuudhaniidhaan duula gaggeessuu ka qabnu. Ka dura dhaabbachuu qabnus kana. Arraan tan ajjeechaan tun ajjeechaa Dooktar Abiyyitti fudhachuu qabna. Osoo obbo Lammaa fi obbo Abiyyi bakka takkatti akkana nurraa ajjeefamanii maaltu nu dhaga'ama jennee yaaduun barbaachisaadha. Osoo har'aan tan ilmaan abbaa gadaa kan jijjiirama ce'umsa kana nu itiche jennee faarfannaa jirru osoo guyya tokkotti akkana nurraa ajjeefamanii, hireen dhiiga ilmaan Oromoodhaa kan qeeroodhaa kan 5,000 ol itti gabbaramte san, karrallee dubartoonni keenya barnoota irraa itti hafanii laamshawanii mana keessatti taa'aa jiran, kaallarlee qeerroon teenya biyya keessatti itti madooytee marrimaan isaanii ala tattaa'ee hiriyaa isaaniitii wajjin taphachuu itti hanqatan san, jijjiiramni wareegama taankii dura dhaabbatanii ilmaan Oromoodhaa fidan san cilee bishaan buute taate nu harkaa baddii jechaadha. Jijjiirama kana cimsuudhaa fi itichuudhaaf jecha irrinni jiruus akka jiru ta'e, qaawni jiruus akka jiru ta'e, warra angaa'ota keenya kana wahuma fadheefuu hagaa itti godhuu, bakka irrina qabdu isaanii guutuu, bakka qaawwa qabdu isaanii cuqqaaluu yoo taate malee, dura dhaabbachuu fi dhagaatti haruun tasuma if dura nun tarkaanfachiistu, jijjiirama kana nuun milkeessituu, waan harkaa qabnu hin qabne jechuudhaaf dura dhaabbachaa turre, deeggaraatis turre. Arrarlee taanaan, ammallee taanaan, adawwiin nafxanyootaatii fi ilmaan nafxanyootaa hundi karoora ifii karoorfatan, ka obboleessa isaanii ittiin nyaatan, ka obboleessa isaanii kan naannoo Amaaraa ittiin nyaatan, ka jeneraalota biyya tanaaf amanaman ittiin nyaatan, ittiin gatan, ittiin ajjeesanii fonqolcha mootummaa godhanii masaraa mootummaa itti qabachuudhaaf tattaaffii itti gaggeessan kana, arrallee ka isaanii wajjin dhaabbatee gama nama keenyaatti, gama foon keenyaatti, gama ilma abbaa gadaatti akka shira siyaasaatti fakkeessuudhaan gamana as dhiibuudhaaf harkisuu barbaadu, wahuma feetee taanaan adawwii Oromooti tajettuun maarkisi godhannaa jechuudha. Diina Oromooti kan jettuun si beekannaa jechuudha. Asii achi nafne abbaa fadhe taanaan. Bosona feete keessa jiraadhu, magaalaa feete keessa jiraadhu, ganda feete keessa jiraadhu, yeroon ta dhibbarraa dhibbatti wal dura dhaabbannuu fi wali gufuu taanu osoo hin taane, yeroon ta dhibbarraa dhibbatti wali deeggarru tanii fi wal cimsinuu fi ta abbaa badiidhaa, shiftoota naannoo Amaaraatti fonqolcha gaggeesse, shiftoota Jeneraal Saaree Mokonnin ajjeese ittiin saaxillu, shoorarkeessitoota nafxanyaadhaa kan ittiin ummata beeksisnu, kan sabaa sablammiin hundi akka hubattu itti taasisnu, kan ittiin beeksisnu malee kan nuti ittiin nama keenya irratti galii siyaasaa rakishaa argachuudhaaf, nama keenya xiqqeessuudhaaf ittiin qaawa laannu kan taane namuu hubachuudha qaba, namuu beekuudha qaba. Namoota carraa akkasiitti fayyadamna jedhanii yaadan, namoota haala saniif fayyadamneeti nama kana xiqqeessina jedhanii yaadan, tumsa naannoo nafxanyaa Amaaraatii fi tumsa ummatoota biraarraa fudhatanii, Tigraay irraayis ummata biraa itti kaasanii ummata kana cabsuudhaaf warra yaadu, warra barbaadu, diina keenya malee fira keenya ta'uu hin danda'an. Nurra qabsaawaa jiran malee nu qabsaawaa hin jiran. Nu gabroomsuu barbaadan malee nu bilisoomsuu hin barbaadan. Ergamtoonni isaanii hundinuu kun dinniina. Kun dhaamsa maayyiiti. Yoo Oromummaa qabaattan, yoo dhiiga qabaattan, yoo lafee Oromoo qabaattan, yoo dhiira Oromoo irraa dhalattanii jiraattan, yoo haadha Oromoo luydanii isii irraa guddattanii, isii duyda irratti haati Oromoo baadhattee isin dhaltee jiraatte, dhaaphaa isin hin jenna jechuudha. Akkaataatti siyaasaan dalagamtu yoon beeyne callisa. Hin haasawina. Yoo haraaraa haasawuu qabaattan ammoo mana sagaraa kophaa seenaati. Asirra baatanii hin haasawinaa, kophaa keessan haasawaa mana keessatti ni dandeessan. Asirra baatee haasawinaan ammoo adawwii nama keenya cabsuu dandeessu cabsuu irratti, diina nama keenya irra quba laallu quba isaarraa muruu irratti, abbaa badiidhaa shiftoota Jeneraal Asaamminaw Tsiggeetiin gaggeeffame, Iskindir Naggaatiin gaggeeffame, shiftoota Abinniin gaggeeffame irra quba laachuudhaan ala, isaan san abbootii haqaa, abbootii dhugaa shoorarkeessummaa tana gaggeessanii fonqolcha mootummaa kanaan biyya qabachuudhaaf warra marxifachaa dalagaa turee ajjeechaa tana raawwate irra quba laachuu yoo hin dandeenye, afaan kee cuqqaaliitii taa'i mana kee keessa. Hin dubbatin. Hin haasayin gabbaate. Kadhaadhatu. Dinniinaas. Tana beekuudha qabnaa jechuudha. Ta tana ala faarfamuudhaa miti amma kan nu barbaachisu. Waan hin taane siyaasaa keessa dubbachuu eeggachuu danda'u qabnaa jechuudha. Keessattuu yeroo kana. Ka fadhe haa ta'u, waan fadhe haa ta'u. Jeneraal Itaamazoor Shuumiin Jeneraal Saaree Mokonnon, fuulli Rabbi itti haa tolu, ajjeefamee jira. Bakka isaa namaa bu'ee jira. Nama bu'e saniis hin faarfatina. Callisaa, abbootii shororkeessaa qofa irratti quba laadhaa. Namuma shororkeessaa Jeneraal Saaree ajjeese irraa haasawaa malee nama bakka isaa bu'e irraa hin haasawina. Please, hin haasayina. Abaluu bakka bu'e, abaluu bakka bu'e jettanii hin haasayina. Dhiisaa san. Abbaan bu'e bu'e dalaga jira. Itti dhiisi ati. Hin haasayin. Ati yoo namni haasa'e illee dhoorki gama kaanitti, ka ajjeesee fi ka ajjeesisi, ka du'ee fi ka ajjeese irraa haasa'e ati. Ka bakka bu'e irraa hin haasayin. Maal harkattaati ka bakka bu'e kanarraa haasa'uudhaan dhaadachuun taatu? Waan biraa agarsiistaa jechuun siyaasaa keessatti. Akkasitti hin deemamtu siyaasaan. Itti dhiisi, ka bakka bu'e kanarraa hin haasayin. Hin dubbatin. Ka bakka bu'e kana suuraa isaa qabdee hin oofin. Hin maxxanfatin. Dhiisi. Abbaa du'ee fi abbaa ajjeefe, abbaa du'eef na booyi, abbaa ajjeese qubatti laadhu. Dalagaan teenya tana ammaan tana. Qabsoon teenya tana ta'uu qabdi. Abbaa ajjeese qubatti laanna, abbaa du'eef ni boonyaa jechuudha. የተሰማን መራር መሪር ሐዘን ነው። ጀግናው ሳሬ መኮንን ከልጅነቱ ጀምሮ ለኢትዮጵያ ትግል ላቡን፣ ሕይወቱን፣ ደሙን ለግሶ ደርግን አርበድብዶ አገራችንን ለተሻለ ደረጃ እንድትደርስ ያደረገ ግለሰብ ነው። ይህ ግለሰብ በጨካኞቹ በአማራው ክልል ጀነራል አሳምነው ጽጌ የሚመራ፣ በነ እስክንድር ነጋ የሚመራ፣ በአማራ ብሔራዊ ንቅናቄ የሚመራ ኃይሎች ተደራጅቶ በባህር ዳር ፕሬዝደንት ዶክተር አምባቸውን በመግደል በአዲስ አበባ ደግሞ በተመሳሳይ በእኩል ሰዓት ላይ በተቀጣሪው የጀኔራል ሳረ መኮንን የራሱ ዘበኛ የነበሩ፣ ለረጅም ጊዜ ሲጠብቀው የነበረ ግለሰብ መሳፍንት በሚባል የጎንደር ተወላጅ ጀነራላችን ሞቶብናል። የለውጡ አስቀጣይ፣ የለውጡ ታማኝ፣ የለውጡ አገልጋይ፣ ብሔርን ያላለው፣ ኢትዮጵያን ያስቀደመው፣ ዲሞክራሲን ያስቀደመው፣ ለለውጡ ራሱን የሰዋው ጀግናው ሳረ መኮንን የተሰማን ሐዘን መሪር ነው፣ መራራ ነው። ጀግና ይሰዋል፣ ትግል ይቀጥላል። ጀነራል ሳረ መኮንንን ያስገደለው የአብን ድርጅት እስክንድር ነጋና ጀነራል አሳምነው ጽጌ ናቸው። ያም ግድያ የተከናወነው መሳፍንት በሚባል የጀነራል ሳረ መኮንን ጠባቂ ነው የተገደሉት። ሁለቱም ጀነራሎች የተገደሉት ጀነራል አበራ ጋዛይና ጀነራል ሳረ መኮንን በጎንደሩ ተወላጅ ልጅ በመሳፍንት በሚባለው ነው የተገደለው። መሞት ባልነበረባት ሰዓት ነው የተገደሉት። ሐዘናችን ለትግራይ ሕዝብ በሙሉ፣ ለትግራይ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን በሙሉ፣ ለቤተሰቦቹ፣ ለመላው ኢትዮጵያኖች በሙሉ ጥልቅ ሐዘናችንን መግለጽ እንፈልጋለን። ጀነራል ሳረ መኮንንና ጀነራል አበራ ጋዚ ሕይወታቸውን ሙሉ ሰውተው የዛሬቷን ኢትዮጵያ እንድትመጣ፣ የብሔር ብሔረሰቦች እኩልነት እንዲሰፍን ሲታገሉና ደምሳቹን ደርግ፣ ደመጣጩን ደርግ፣ ቀይ ሽብሩን ደርግ አርበድብደውና ድል ነስተው የብሔር ብሔረሰቦችን በላይነት አውጀው በሀገራችን ውስጥ ለውጥ እንዲመጣ ያደረጉ እንቁ ብርቁ የሀገራችን ልጅ ናቸው። ወንድማችን ናቸው። ጀኔራላችን ናቸው። እንኮራባቸዋለን። ጀግና ሳሞረ መኮን ሳሞረ ሳሞራ ጀግናው የተለያዩ የህወሓት ጀግኖች ላደረጉት መስዋዕትነት በተለያዩ ጊዜ ህይወታቸው አልፏል። ዛሬም ቢሆን ሐዘናችን መራራ ነው። ለነሱ ያለን ቦታና ፍቅር ከባድ ነው። ህመማችሁን አብረን እንታመማለን። ስቃያችሁን አብረን እንሰቃያለን። ለተሰማችሁ ሐዘን ጥልቅ ሐዘናችንን ማሰማት እንፈልጋለን። ከጎናችሁ ነን። የትግራይን ተወላጅ የሆነውን በመግደል የትግራይን ህዝብ ማንበርከክ አይቻልም። የትግራይ ወንድሞቻችንን፣ ለለውጡ ህይወታቸውን የሰዉትን የትግራይ ጀኔራሎች በአማራው የተቀናጀ የነፍጥ ባነገቡ ነፍጦች ነፍጠኞች የተቀናበረ ሴራ የሚኒሊክን ስርዓት ለማምጣት በሚያቀነባብሩ ኃይሎች የተደረገው ግድያ ወንድማዊነታችን፣ ህብረታችን፣ የብሔር ብሔረሰቦች የበላይነትን መቼም ቢሆን መቼም ወደኋላ ሊመልስ አይችልም። የትግራይ ህዝብ ወንድሞቻችን ናቸው። ለዘላለምም ወንድሞቻችን ሆነው ይቀጥላሉ። የተጀመረው የለውጡም መንገድ ደርግ ከተርበደበደ በኋላ ለ27 ዓመት የነበረው ጉዞ በአሁን በተቀየረው የዲሞክራሲያዊ ሂደታችን በአንድነትና በህብረት የስልጣን ርክክቡ ተደርጎ ዶክተር አብይ አህመድ ስልጣኑን ከተቆጣጠሩ በኋላ አዲሷን ኢትዮጵያ፣ የዲሞክራሲ ኢትዮጵያን ለመገንባት በሚደረገው ሩጫ ውስጥ ትልቅ ሚናና አሻራ የጣሉት ዶክተር ጀነራል ሳረ መኮንን ምንጊዜም ይታወሳሉ፣ በስራቸው ይመሰገናሉ። ከህዝብ ሕሊና መቼም ቢሆን ጀግና አይፋቅም። የጀግና መኖሪያው የሰው ልብ ነው። የጀግናው ማረፊያ የሰው ልብ ነው። ጀግናው ሳረ መኮንን፣ ጀግናው ጀነራል አበራ ጋዚ ሁለቱም ልባችንን አድምተውታል። በመገደላቸው በጣም አዝነናል። መራራ ነው ሀዘናችን። የትግራይ ህዝብን፣ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችን፣ የኢትዮጵያ ህዝቦችን በሙሉ ብርታትና ጽናቱን እንዲሰጣችሁ ጥሪያችንን እንማጸናለን። እንዲያበረታታችሁ ፈጣሪን እንለምናለን። ለቤተሰቦቹና ለልጆቹም እንደዚሁ ብርታቱን ፈጣሪ እንዲሰጠው እንለምናለን። የኢትዮጵያ ህዝብ በዚህ ችግር ጊዜ፣ በዚህ መራራ ጊዜ ትምክህተኞችን፣ ጠባቦችን፣ ነፍጠ ነፍጠኞችን ነፍጥ አንግበው ለስልጣን ሲሉ ወንድማቸውን የሚገሉ፣ ለስልጣን ሲሉ የራሳቸውን ወንድም የሚበሉ፣ ለስልጣን የተከበሩ ለማ መገርሳ ለወንድም ስልጣን መስጠትን አሳልፎ አስተምሮናል። የተከበሩ ለማ መገርሳ ስልጣንን አሳልፎ ለወንድም መስጠት አስተምሮናል። የተከበሩ የትግራይ ልጆች ስልጣንን አሳልፎ ለሌላ ብሔር መስጠት አስተምረውናል። የአሸባሪዎቹ ኃይል ግን በጀኔራል አሳምነው ጽጌ የሚመራው፣ በአብን የሚመራው፣ በእስክንድር ነጋ የሚመራው የአሸባሪዎች ቡድን ግን ወንድማቸውን ለዘራቸው ሲሉ፣ ለስልጣናቸው ሲሉ መግደልን አሳይተውናል። ከዚህ ያለፈ ቅሌት የለም። ከዚህ ያለፈ ውርደት የለም። ከዚህ ያለፈ መራራ ነገር የለም። ዶክተር አምባቸው የተገደሉበት ለውጡን ላለማስቀልበስ፣ ለውጡን ለማስቀጠል በሚያደርጉት ጥረት ነው። የነ ጀኔራል አሳምነው ጽጌን መንገድ አልከተል በማለታቸው፣ የአብንንም መንገድ አልከተል በማለታቸው፣ የአዲስ አበባን ልዩ ጥቅም እናስከብራለን ብሎ በመናገራቸው፣ የሚመለመሉ ካድሬዎችና የሚመለመሉ የሚሊሻ ሰልጣኞችን በመገደባቸው፣ የሚሊሻ ሰልጣኞች በአገሪቷ በክልሉ እንጂ ለኢትዮጵያ የሚሆን አለመሆን በሚለው ከጀኔራል አሳምነው ጽጌ ጋር በነበረው ግብግብ፣ እንደዚሁም እስክንድር ነጋ ቂም ቋጥሮበት የነበረው የተለያዩ ንግግሮች ሲያደርግ የነበረው የአዲስ አበባን ጥቅም እናስከብራለን በማለታቸው፣ በወሎ ኦሮሞዎች ላይ የተደረገው ግድያ በአማራ ክልል ሚሊሻ የተቀናበረ ነው ብሎ ዶክተር አምባቸው በመናገራቸው እና ለኢትዮጵያ ሕዝብ በማሳወቃቸው፣ ዶክተር አምባቸው የነ ጀኔራል አሳምነው ጽጌ፣ የአብንና የነ እስክንድር ነጋ ጸረ ሆኖ ከተሰመረበት፣ ከተከበበበት ውሎ አድሯል። ጀኔራል አሳምነው ጽጌ ወታደሮቹን አሰልጥኖ ከጨረሰ በኋላ ወንድሙን ለስልጣን ጥማት ሲል ገሎታል። ሁለት ወንድሞቹን፣ የደህንነት ባለስልጣኑንና አማካሪውን፣ እንደዚሁም የክልሉን ፕሬዝደንት ገሏል። የአማራ ወንድሞቻችን፣ በአማራ ክልል የምትገኙ፣ በኢትዮጵያዊነታችሁ የምታምኑ፣ በጭፍን አመለካከት ያልተዋጣችሁ፣ በብሔር እኩልነት የምትንቀሳቀሱ ሰፊው የአማራ ህዝቦች ሀዘናችሁ ሀዘናችን ነው። ለደረሰባችሁ የፕሬዝደንታችሁ ማጣት ፕሬዝዳንታችንን እንዳጣን ነው የሚሰማን። ጥልቅ ሀዘናችን፣ መራራ ሀዘናችን ከእናንተ ጋር እየተቋደስን ነው። አሸባሪዎቹ፣ የስልጣን ጥመኞቹ፣ ነፍጥ አፍጋቢዎቹ፣ ወንድም በሊታዎቹ በተገኙበት ለፍርድ መያዝ አለባቸው። ከሀገር ውስጥም ከውጭም ሆነው ይህን ነገር ሲያቀናብሩ የነበሩ በሙሉ ለህግና ለፍትህ መቅረብ አለበት። የተጀመረው የሰላም ለውጥ፣ የዲሞክራሲ ለውጥ ጉዞ መቼም ቢሆን መቼም ጀግና ይሰዋል፣ ጉዞ ይቀጥላል። በአሁኑ ጊዜ በአማራ ክልል በባህር ዳርና በጎንደር የተረጋጋ ሰላም ነው ያለው። በፌዴራል ቁጥጥር ስር ነው ያለው። የተለያዩ ኃይሎች ተይዘዋል። የተለያዩ ኃይሎችም ተገለዋል። የተለያዩ እየፈረጠጡ ነው ያሉት። ስለዚህ የኢትዮጵያ ሕዝብ ይህን የተጋረጠብንን የብሔር ብሔረሰቦች አደጋ በብሔር ብሔረሰቦች አንድነት ነው መመከት ያለብን። ጀነራል ሳረ መኮንን የተገደሉት የኢታማዦር ሹሙን ቦታ አማራው ጀነራሉ አላሳልፍ ስላላቸው እና አልሰጥ ስላለ፣ ለውጡን እያስቀጠለ ስለሆነ ነው ያንን ያደረጉት። የገደሉት ደግሞ መሳፍንት የሚባለው የጎንደር ልጅ ነው የገደለው። ይሄ መታወቅ አለበት። ጀነራል ሳረ መኮንንን መግደል ወያኔዎችን ሁሉ መግደል ማለት አይደለም። የትግራይ ህዝቦችን ሁሉ መግደል ማለት አይደለም። ጀነራል ሳረ መኮንን ትልቅ አሻራ ጥለው አልፈዋል። ዶክተር አምባቸውም አሻራ ጥለው አልፈዋል። ለሁሉም ቤተሰቦቻቸውና ልጆቻቸው መጽናናትን እንመኛለን። ፈጣሪ ብርታቱን ይስጣቸው። የኢትዮጵያ ህዝብ ግን በዚህ መራራ ጊዜ አብሮ መቆም፣ አብሮ መሄድ፣ አብሮ መታገል እንዳለበት በግልጽ መታወቅ አለበት። እኛም ካለንበት የምናደርገውን ሁሉ ከህዝባችን ጋር እንቋደሳለን። የተጀመረውን የሰላም ሂደት ለመቀልበስ የሚፈልጉ አሸባሪ ኃይሎች እያደረጉ ያሉት ትግል መቼም ቢሆን አይሳካላቸው። Yoomiyyuu taanaan akka galma hin geenye beekuu qabnaa jechuudha. Nuti wanni taaziyaan Namni jeneraalonni ummanni kaan kaan du'uun isaanii hundinuu nuuf gadda. Gaddi isaanii gadda keenya, laalaan isaanii laalaa teenya. የተከበሩት ዶክተር ለማ መገርሳ፣ የተከበሩ የመከላከያ ሰራዊት የመከላከያው ሚኒስትር ኦቦ ለማ መገርሳ ሀዘናቸውን አሰምተዋል። ሀዘናቸውን አሰምተዋል። ኢንጂነር ታከለ ኡማ የምክትል ከንቲባው ሀዘናቸውን አሰምተዋል። የኦሮሚያው ፕሬዝደንት ምክትል ፕሬዝደንት ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ ሀዘናቸውን አሰምተዋል። የትግራይ ክልሉ ፕሬዝደንት ዶክተር ደብረጽዮን ጥልቅ ሀዘናቸውን አሰምተዋል። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የተፈጸመውን ሁሉ ጥልቅ ሀዘናቸውን አሰምተዋል። የሃይማኖት አባቶችና ዑለማዎች፣ የተለያዩ የአገር ሽማግሌዎች ጥልቅ ሀዘናቸውን አሰምተዋል። መራራውን ጊዜ በጋራ በመጋፈጥ ኃይላችንን ሁሉ ከዱሮ አጠንክረን አሸባሪዎችን፣ ትምክህተኞችን፣ ነፍጥ ያነገቡ ኃይሎችን እያሳደድን አገራችንን ለሁሉም የምትበጅ ለማድረግ ቆርጠን መነሳት መቻል አለብን። ቆርጠን መነሳት መቻል አለብን። ለማያዳግመው ትግል፣ ለመራራው ትግል ራሳችንን ማዘጋጀት አለብን። ወንድሙን የሚገል ነፍጥ ያነገበ ኃይል የኢትዮጵያን ሕዝብ እንዴት እንደሚያደርግ ከወዲሁ መገመት መቻል አለብን። ወንድሙን ገሎ ስልጣን ለመያዝ ነፍጥ ያነገበ አካል ከዚህ በኋላ፣ ከአሁን በኋላ ምን ማድረግ እንደሚችል ማሰብ መቻል አለብን። ከአብን፣ ከአማራው ብሔራዊ ንቅናቄ ኃይሎች ጋር የተገናኙ ማናቸውንም ኃይሎች በሙሉ መንግስት በቁጥጥር ስር ሊያውላቸው ይገባል። ያለምንም ምህረት፣ ያለምንም ምህረት። Mootummaan to'annaa jala oolchuudha qabdi። ተናግረን ነበር እኮ፣ himnee turre bar። ከአሁን በፊት ብዙ ጊዜ ስለ ጀነራል አሳምነው ጽጌ እኔ ተናግሬያለሁ። ቪዲዮ isin garsiisuu እንደ ቪዲዮ ሳይረፍድ በቅጠሉ እያልኩኝ ስጮህ ነበር እዚህ፣ because I understand him፣ አካሄዱ ስለገባኝ፣ karaan inni irra deemu maqaa naa galeef፣ akkaataa inni itti deemu jiru maqaa nu badheef፣ fageessinee maqaa lalleef፣ maqaa garreef፣ ይሄ ሰውዬ ሳይረፍድ በቅጠሉ ቢባል ብለን ተናግረናል። መንግስት ችላ ብሎ ይሁን ለምን እንደሆነ ባናቅም ሁሉ ነገር ላሳያችሁ ነው። ቪዲዮ እነዚህ የምታያቸው ሰዎች አገራችንን በማመስ ላይ የሚገኙ ሰዎች ናቸው። እነዚህ የምታያቸው ሁሉ የአብን ድርጅት አባል ናቸው። የአብን ድርጅት አባል ናቸው። በተገኙበት ቦታ ለሕግ መቅረብ አለባቸው። አገራችንን ደም አስለብሰው፣ አገራችንን አስጨርሰው፣ አስጨፍጭፈው በኢትዮጵያ genocide እንዲመጣ ለማድረግ ቆርጠው እየሰሩ ያሉ ኃይሎች ናቸው። ጠንቅቀን ልናቃቸው ይገባል። ዶክተር ጫሜ አለ፣ እስክንድር ነጋ አለ። እነዚህ ሁሉ በተቀነባበረ ሁኔታ ከአዲስ አበባ እስከ ጎንደር፣ ከአዲስ አበባ እስከ ድሬዳዋ፣ ከፍንፍኔ እስከ ደቡብ ህዝብ፣ ከፍንፍኔ እስከ ሲዳማ፣ ከፍንፍኔ እስከ ጅጅጋ ድረስ ያሉ የተለያዩ መዋቅሮችን በመዘርጋት ሁካታና ሽብርን በኢትዮጵያ ሁሉ ለማምጣት የተዘጋጁ ኃይሎች ናቸው። ሽብርተኞች ማለት፣ እውነተኛ ሽብርተኞች ማለት እነኚህ ናቸው። ነፍሱን ይማር ጠቅላይ ሚኒስተሩ አውቆ እያንዳንዷን ጥቂት ኃይሎች፣ አንኳር አንኳሮቹን፣ ቀዳሚ ቀዳሚዎቹን እስር ቤት ሲያግቷቸው ነበር። ስለተረዳቸው ነው፣ ስላወቃቸው ነው። Ni beeke። ይቅርታ የሚታለፍበት፣ በትዕግስት የሚታለፍበት ደረጃ አልፈናል። ከአሁን በኋላ ህዝብን ለማባላት የሚፈልግ ኃይልን ዝም ብለን የምናልፍበት ጊዜ ሞቷል። Dhumattee jirti. Obsaan yeroon bira dabarru. Yeroon ammaan tana nuti dhibbarraa dhibbatti ummata shororkeessaa kana ummata Itoophiyaa guutuu barsiisnee, ummanni Itoophiyaa guutuun ummata shororkeessaa kana bakka harka reebu taasisnu yeroon isaa amma. ነፍጥ አንጋቢው ኃይሎች፣ በበላጭነት ስሜት የሚንቀሳቀሱ ትዕቢተኞች፣ በግባ በለው ግባ በለው በግባ በለው ግባ በለው አንበሳው ግባ በለው በግባ በለው አንበሳ ግባ በለው ጭፍን አመለካከት የሚጓዙ ተራ ፖለቲከኞች፣ የሌላውን ብሔር በታችነት ለማሳመንና ለማምጣት የሚንቀሳቀሱ ኃይሎች፣ በኢትዮጵያ ፌዴራሊዝም በጭራሽ የማያምኑ ኃይሎች፣ በአንዲቷ ኢትዮጵያ፣ በአንዲቷ ባንዲራ፣ በአንዲቷ ሃይማኖት የሚንቀሳቀሱ ጭፍን ግብዞች ሁሉ ናቸው ተሰባስበው እቺን ሀገር ለውድመት ለመዳረግ እየሮጡ ያሉት። ተቃ በእንጭጩ መቀጣት አለባቸው። ለፍርድ መቅረብ አለባቸው። Naasuun hin jirtu tanaa booda. Nama keenya ka keenyarra quba laatuufis naasuun hin jirtu. Nama isaanii ka nama keenya irratti quba laatuufis naasuun hin jirtu. Nu hundi kaanee namanni bakka dandeenyu waan barreessinuunis, waan dubbannuunis, afaan kaaniinis, namni keenya keessattuu gizee afaan Amaaraati waan jaraa kana ummata sabaa sablammii biraa dhageessinu hunda taa'ee daawwachuu fi raabsuu irratti gargaarsa guddaa godhuudha qabdanii jechuudha. Teessanii dhageeffachuus raabsuus akkitti waa dominate gootu akkasi, akkitti waa moohattu akkasi, akkitti waa qabdee hamilee wanta cabsitu akkasi. Wal yaamtee, wal qabdee, humna taatee, sagalee guddoodhaan akka dhaamsi bakkayyuu ga'ee sabaa sablammiin hundi dhaawwattee waan kana si wajjin dhaabbattu godhuun akkasi. Sabaa sablammii hunda fitti hiriirsuudha. Obboleeyyan keenya ka Tigraay fitti as maxxansachuudha. Obboleeyyan keenya ka naannolee biraa hunda fitti as maxxansuudha. Uummata shororkeessaa kana cabsuudha. Wanni barbaachisu. ዛሬ ዶክተር አምባቸውን የገደለ ነገ ኦቦ ሽመልስን ይገላል። ነገ የጅጅጋውን ፕሬዝደንት ይገላል። ነገ የትግራዩን ፕሬዝደንት ይገላል። የዶክተር አምባቸው ሞት የሁሉም የኢትዮጵያ ክልል ፕሬዝደንቶች ሞት ነው። የሁሉም ክልል ፕሬዝደንቶች ሞት ነው። ሁሉም የክልል ፕሬዝደንቶች ይህንን ተግባር የፈጸሙ ነፍጥ ያነገቡ ኃይሎች ላይ ተረባርቦ በፋይናንስ፣ በ resource፣ በ information ከያሉበት ቀፍድዶ ለህግ ማቅረብ ለራሳቸው ለህዝባቸው ህልውና ዋስትና አለው። Ajjeechaan Dooktar Ambaachoodha ajjeechaa pirezidantoota hundaati, kan naannoo hundaa ija sanii ilaaluu qabnaa jechuudha. Akka obbo Shimallis nurraa ajjeefamee fudhachuu qabna. Akka Dooktar Dabratsiyoon nurraa ajjeefamee fudhachuu qabna. Akka anii fi Mustafaan naannoo Somaaleedhaa nurraa ajjeefamee fudhachuu qabna. Akka anii fi ka Affaar nurraa ajjeefametti, ka Sidaamaa nurraa ajjeefametti, akka anii fi uummanni naannoo biraa, pirezidantoonni naannoo biraa hundi nurraa ajjeefamee fudhannee bifa saniin qabsoo godhuu qabnaa jechuudha. Isaan kana hunda kaafanne. ለጋራ ህልውና ሲባል ነገ ተራው ያንተ ሊሆን ይችላል። ጭፍኖችን ዲሞክራሲ በሚለው ስም ገመዱን ስታስረዝምላቸው ከምትጠብቀው በላይ መርዛቸውን እየረጩ፣ ተንኮላቸውን እያሴሩ ለጥፋት ይዳርጋሉ። ይሄ መታወቅ አለበት። በዲሞክራሲ የመናገር መብት አለ ሲባል እኮ መሳሪያ ይዘህ የማደራጀት፣ መፈንቅለ መንግስት የመፈጸም መብት አለ ማለት አይደለም። ዲሞክራሲ ገደብ አለው፣ ገደብ አለው። እኛ ባለንበት ሀገር እኮ ጠቅላይ ሚኒስትሩን መስደብ ትችላለህ። ሶስት ሰውና አራት ሰው በመሳሪያ ማደራጀት አትችልም፣ አትችልም። የሀገሪቷን constitution ለመደርመስ የምታደርገው ጥረት እድሜ ልክህን እስር ቤት ነው የሚከት፣ በግድያ ነው፣ በሞት ወንጀል ነው የምትቀጣው። አትችልም። ይህ መታወቅ አለበት። በእኛም ሀገር aangoorratti aangoo warri uumu የዚህ ሰዎች ዓላማ ይሄ ነው። እስክንድር ነጋ በእርግጠኝነት ይህንን ሴራ በእርግጠኝነት ያውቃል። ባህር ዳር በዛ ቀን ያደረገው ስብሰባውን አልሞበት ነው፣ አስቦበት ነው። በአዲስ አበባ ጀነራል ሳረ መኮንን እንደሚገደል እስክንድር ጠንቅቆ ያውቃል። ለምን እስከ ዛሬ አላደረገም? ለምን በዛው ቀን ላይ እስክንድር ወደ ባህር ዳር ሊሄድ ቻለ? ጀነራል ሳሬ መኮንን አዲስ አበባ ላይ በጎንደሩ መሳፍንት በሚባል ግለሰብ ሲገደል እስክንድር ለምን ባህር ዳር መሆኑ ተመረጠ? Maaliif filatame Iskindir achi dhaqu? There is a connection jechuu we need። ይሄ መታወቅ አለበት። በግድያው አሲሯል። ያሴሩ አካሎች፣ ፋይናንስ ያደረጉ ሀብታሞች፣ ያቀናጁ፣ ያደራጁ፣ የመሩ፣ የተሳተፉ በሙሉ በመንግስት ቁጥጥር ስር መዋል አለበት። የሀገራችን ህልውና ነው። የሀገራችንን ህልውና ደግሞ ማስጠበቅ የምንችለው san qofaan በዛ መልኩ ብቻ ነው ማስቀጠል የምንችለውም መጠበቅ የምንችለውም። ከአሁን በፊት ተናግረን ነበር። ስለ ጀነራል ሳረ መኮንን ከአሁን በፊት ተናግረን ነበር። ጥቂት ላሰማችሁና amma dura dubbadheen ture yoo yaadattan yaa waa irraanfachuu waa'ee namicha kanaa dubbadheen ture. Naa obsa irraan kaa'u jira dhiifama wajji. ስለ ጀነራል አሳምነው ጽጌ በሚገባ ተናግሬ ነበር። Barbaadan warra tana keessaa dantaa barbaadutu jira. Isii tana dhorkuudhaaf ammoo mootummaan gur ስለ ጀነራል አሳምነው ጽጌ ሳይረፍድ በቅጠሉ በሚል ርዕስ ተናግሬ ነበር። መንግስት በቁጥጥር ስር ይህን ሰው ማዋል አለበት። በአማራ ክልል በጀት ሚሊሻ እያሰለጠነ ነው። አገሪቷን የሚደረምስ ጦር ሰራዊት እያሰለጠነ ነው። ይሄ ሰውዬ ለጥፋትና ለተንኮል ሰንቆ እየተጓዘ ነውና መንግስት መላ ቢለው ብለን ተናግረን ነበር። ያልነው አልቀረም። Wanni nuti jenne hin hafne jechuu, wanni nuti jenne hin hafne dhufte jechuu. Akkamiin waan kana keessa dabarru ammallee waan dubbannu Kanneen dhorkuu danda'u qaba. Balaa tana hanqisuu danda'u qaba jechuudha. Dhageeffadha. Tana ta mootummaadhaan mannu. Mootummaan hatattamaan osoo ooleen bulle uummanni 20n saatanaa jedhamee sammuu Amaaraatiin jaaramee deemu jiru san hatattamaan heeraaf dhiyaachuu qaba. Uummanni keenya nagaa harkachuu qaba. Bobba'ee galuu qaba. Daa'imni kanaa gizee bakka iyyuu ajjeefame akkam ta'a? Dhageeffadhaa mee waan mucaan jiru. Hedduu galatoomi Amiir. Moodhaa wal dhahee osoo hin taane garee shiftoota hattoota Abinniin hoogganamu kan saatanaa jedhamu kan poolisoota keessa ari'amaniini wanni kun ta'aa akka jiru ድርጅት ከአማራው ዲሞክራሲ ፓርቲ ጋር ተቀናጅቶ ሀገር የማወክ ስራን በጋራ እየሰሩ ነው ያለው። ሁኖ ይሄ በግላጭ የአማራው ዲሞክራቲክ ፓርቲ teenya keessa deemee ijoollee daa'ima ulaa dura taphattuu fi ፓርቲ እያሰራጨ ያለው ነገር ነው። አዳምጡ። የአብን ድርጅት እያሰራጨ ያለው ነገር ነው። ድሬዳዋ ላይ እየተከሰተ ያለው ገንዘብ እየላኩ ያሉት እነሱ ናቸው። እያስታጠቁ ያሉት እነሱ ናቸው። ብሔር ከብሔር ከማን ለማጋጨት የሚያደርጉትን ስልት መንግስት አውቆ ሳይረፍድ በጠዋቱ የሚያስፈልገውን እርምጃ መንግስት መውሰድ አለበት የሚል አቋም አለን። መንግስት ይሄን ዝም ብሎ ዝምታ የሚያልፍ ከሆነ ግን ህዝባችን Dubbannee turre jechuudha. Himnee turre. Himnee turre ragaadhaan. Dubbannee turre. Amma wanni ta'aa jiru sanuma. Namichuma kanaatu waan kana godhe. ጀነራል አሳምነው ጽጌ ያቀናበረው በነ አብን አቀንቃኝነት በነ እስክንድር ነጋ ተሳታፊነት የተደረገው ይህ የመፈንቅለ መንግስት ሴራ ሙሉ ለሙሉ ከሽፏል ከሽፏል። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ሴራዎች እንዳይደገሙ ምንድን ነው ማድረግ ያለብን? ምንድን ነው ማድረግ ያለብን? Maal godhuu qabna? Badiin akkanaa kun akka hin dhufne maal godhuu qabna? ምንድን ነው ማድረግ ያለበት የኢትዮጵያ ሕዝብ? ከትግራይ ሕዝብ ምን ይጠበቃል? ከአማራው ሕዝብ ምን ይጠበቃል? ከሌሎቹ ብሔር ብሔረሰቦች እስከ ኦሮሞ ምን ይጠበቃል? ምንድን ነው ማድረግ ያለብን የሚለውን መመልከት አለብን ማለት ነው። ነፍጥ ያነገቡ ኃይሎችን፣ የስልጣን ጥማት ያንገበገባቸው ኃይሎችን ባየንበት ቦታ፣ ብሔርን ከብሔር የሚያጋጭ ስራን የሚሰሩ ኃይሎች ባየንበት ቦታ ሁሉ መንግስት በዲሞክራሲ ስም ችላ ማለቱን ትቶ ቁጥጥር ስር ማዋል አለበት። ከእስክንድር ነጋ መጀመር አለበት። አሁን ራሱ እስክንድር ባለበት በቁጥጥር ስር መዋል አለበት። ዶክተር ጫሜ ባለበት ቁጥጥር ስር መዋል አለበት። የአብን አመራሮች ባሉበት ቦታ ቁጥጥር ስር መዋል አለባቸው። ከመሳፍንት ጀነራል ሳሬን ከገደለ መሳፍንት የጎንደር ልጅ ጋር ጓደኝነት ያላቸው፣ ንክኪ ያላቸው፣ ቅርበት ያላቸው፣ ምክክር ያላቸው ኃይሎች ሁሉ በቁጥጥር ስር መዋል አለባቸው። Ethiopian Broadcasting Corporation የኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ላይ የሚሰሩ ከነ እስክንድር ነጋና ከነ ዶክተር ጫሜ አብን ጋር ግንኙነት ያላቸውን ኃይሎች መንጥሮ ማውጣት ነው። ባንክ ውስጥ የሚሰሩ ከነዚህ ሰዎች ጋር ትስስር ያላቸውን ኃይሎች መንጥሮ ማውጣት፣ ባለ ሀብቶቹን እነዚህን ኃይሎች ተደብቀው በገንዘብ የሚደጉሙ፣ የሚሰጡ ኃይሎችን መንቅሮ ማውጣት። እነዚህን ኃይሎች ሁሉ መንቅረን ካወጣን አገሪቷ ሰላማዊና የተረጋጋች፣ ሁሉም በችሎታውና በእውቀቱ ተመርጦ ህዝቡን የሚመራበት አገር ትሆናለች። Isin barbaanna ዛሬም ድሮም ወንድሞቻቸውን ገለው ነበር ሚስቶቻቸውን ሲያገቡ የነበሩት፣ ሀብታቸውን ሲወስዱ የነበሩት። ያ ነበር እኮ ስራቸው። ወንድሙን ለሀብት የሚገል ህዝብ ነበር። ሰዎች ናቸው እነዚህ። ለስልጣን ስል ወንድም ይገደላል እንዴ? ስልጣን በአፍንጫ ለምን አይወጣም? ወንድሙን ለስልጣን የሚገል ኦቦ ለማ መገርሳ፣ ዶክተር ለማ መገርሳ የተከበሩ አሳይቶናል እኮ፣ ስልጣኑን አሳልፎ ለወንድሙ ሰጥቶ ምን አለበት? የአባ ገዳ ልጆች እንደዛ ናቸው። ለስልጣን አይንገበገቡ፣ አሳልፎ ይሰጣሉ ስልጣን ለሌላው። ያን ያህል እንቅልፍ አይከለክላቸውም። ስልጣን የሚባል ነገር ተጠያቂነት አለ። በፈጣሪ ዘንድ አለ እኮ ተጠያቂነት፣ በምድር ሳይሆን በሰማይም አለ። Tanaaf hin godhan warra kana garsiisuu danda'u qabnaa jechuudha. Aktivistoonni keenya ka afaan Amaaraa beektan, akka gaarii bulbula haasoytan, akka gaariitti nama kana amansiisuu dandeessan hundinuu afaan Amaaraatiin warra shoorarkeessitoota kana abbaa badii ta'uudhaa fi warri shoorarkeessitoota kana ummanni sabaa sablammii hundi akka beekurratti beeksisuun hojii teenya jalqabaatii fi ta'ammaan tana hatattamaan guyyarraa guyya dalaguu qabnu jechuudha. Dooktar Abiy cina jirraan profile Dooktar Abiy godhachuudhaan, picture isaa isa cina dhaabbanna jechuudhaan girgireessuu danda'uu qabnaa jechuudha dirree Feesbuukaa kana. Ilmi abbaa gadaa, ilmi Oromoodhaa, ilma Oromoo isaa rakkoo jiru dhagaa irratti hin haratu. Dalagaa Amaaraati sana. Dalagaa Oromooti miti. Aadaa Amaaraati. Aadaa Oromooti miti. Aadaa nafxanyaati. Aadaa teenyaa miti. Aadaan teenya akka qabdi. Akka Oromootti wajji qabsooyna jechaa akka Amaaraatti walirra duuluun nu mandalaydu. Hin dalaydu jechuudha. Sirriitti hubadhu tana. Kasi keessa dhalateetu tana oofa. Kasi fakkaatee deemuutu tana oofa. Dubbiin tun si harkaa mili'inaan. Dubbiin tun si harkaa hunnaan. Dubbiin tun xiqqoo akkana si harkaa baanaan. Alhamdulillah jee kachee ceesin dhaqqabu. Alhamdulillah jee ka ammaan tana Lammaa fi Abiyyin ta'e warri ajjeefaman kun. Alhamdulillah jee ka ammaan tana awwaalchi isaanii warri awwaalamuu deemu kun ijoollee tanan ta'in. Alhamdulillah jee. Hubadhu. Waan akkanaa Shimallis irra raawwachuudhaaf maqaa Oromootiin ka deemu ni jira, hubadhu tana. Waan akkanaa Dooktar Abiyyi irra raawwachuudhaaf ka deemu ka maqaa Oromootiin hin qabsaa'u jedhu ni jira, hubadhu tana. Dhugaa hadhooytu liqimsi. Dura dhaabbachuudhaaf muradhu. Ejjennoo qabaadhu. Shiftoonni irraan tana iyyaa jiran. Shiftaan Geetaachoo Asaffaa bobbaasuu fi shiftaan nafxanyoota wajjin walitti hidhata qaban har'a iyyaa jiranii bara. Ilma abbaa gadaatu ajjeese jedhanii iyyaa jiranii. Qaanyii. Qaanyii. Sablina. Xiqqeenya. Dhugumaan jarri kun adawwii ta'uu ragaa namaa ba'a jechuudha. Dhugumaan adawwii ta'uu aynu malee. Aynu malee. Dhugumaan sirra garree jechuudha. Ganamaan si keessa agarree jechuudha. Si keessa teenyeeti si hojii qabsooyne, akkaataa fi karaa ati irra deemtu laallee, waan ati gootuu fi akkatti ati yakka hojjettu laallee, waan ati taate uummataa si saaxilaa turre jechuudha. Yaa gadhee. Arrallee arrallee guyyaa ciniimmuu tanaan galii siyaasaa fayyadamtee biyya jeeqxee, biitti kaanii fi cahumsa mootummaa keessa seentee carraa aangoodhaa harkattuuf ilmaan abbaa gadaa masaraa keessaa gabbaasuudhaaf quba ilma abbaa gadaa ka masaraa keessa jirutti raasu jirta. Osoo idda jeneraalchichi jiru inni du'ee jettee haasooytaa jechuudha. Uummata akkanaa naaf qabsaa'an jettee akkamii yaaddii Oromoon? Ummanni kanaa naaf lolu jira jettee akkamiin yaaddi Oromoon? Ummanni kanaa naaf lolu jira jettee akkamiin yaaddi Oromoon? Adawwii tee ta'uu beekuu qabda jechuudha. Diina kee ta'uu hubachuu qabda jechuudha. Warra arrallee arraba dhooyfatee lafa jala hudduun gulula baaste kataa'ee arrallee bartana jaru gurbuma keenyaa godhe kana bar isaa godhe jedhanii WhatsAppii fi Viberiidhaan warra barreessu jiru meeqa? Ergaan isaanii screenshot godhe ijoolleen nutti ergu jirti. Meeqa nama gurguddaa, nama silaa uummata bira kabaja kabaja, nama nama mana keessa taa'anii textiidhaan "Aboo, gurbaan keenya numatti maal haasooyta? Waan akkanaa dhaabi. Maal haasooyta? Gadhummaadha malee maaltu siin ga'e? Maalirraa quba qabde? Eenyu siin mari'ate? Waan hin beekne ustee hin haasayin, hin katabiin, hin baasin. Edaa irra duulaa ture aboo gurbaan maarree mixirqoo ni isiniif galaamee haasooyne. Ammumaa hoo afaan Oromoo beeku kaas keessaa dubbii fassaratu jiraa fi qolola keessatti akkanatti dafee haxaa'u jira. Wanni inni akkanatti haxeeraraa oofu jiruuf akka nama silaa fassaratuu barbaadu akka gaariitti hin galleefin haxeeraru jira. Yoo sii galte haasooyni, yoo haasooyni sii galle, yoo siyaasaan beekne callisi. Warra akkasii kana hundaa'u dura dhaabbachuu danda'uu qabnaa jechuudha. Suuraa Abiyyii Facebooka keenyarra kaayyanne, profile keenyarra godhanne, si hojji jirra, si hojji dhumna jechuu danda'uu qabnaan keessaa fi alatti. Har'a dhagaa isarra darbatu qalama diimaadhaan sararatti godhadhu, marfadhu jechuudha. Adawwiidha. Adawwii. Beekadhu, warri ilaa ammaa bobba'u jiru jechuudha. Warra abbaa Abiyyiidhaa, Abiyyii ajjeese jee bara. Ummata kana. Warra abbaa Abiyyiidhaa, Abiyyii ajjeese jee. Ummata warra abbaa Abiyyiidhaa, Abiyyii ajjeese jedhu. Warra ammaas waan kana isaan raawwate jee haasa'u jechuudha. Ummata kanaaf keessaa qabna adeeroo. Ummata kanaan nu keessa jira adeeroo. Ummata kanaan nu keessa jira. Eeggachuu danda'u qabna. Adda baasnee beekuu danda'u qabna. Laallannee jala yaa'uu danda'u qabna. Beeynee namni kun diinummaa jira adda baasuu qabnaa jechuudha. If keessaa achi oofuu qabna. Akka itti moonuutu akkasii jechuudha. Akka itti injifannuutu akkasii jechuudha. Osoo irra injifatamnee ce'umsi mootummaan ce'umsaa dhuftee namuu kursii paarlaamaa keessatti haareetti harkatee isaanis share harkatanii irra fadhan, ilmi abbaa gadaa du'e. An akka silaa kiyyaatti shareiin an harkadhu sana haftee ilmi abbaa gadaa kun waan ceesisu jiru tana galmaan yoo ga'een irra fadha. Oromummaa qulqulluun akkas huda qabna, aada qabna, gada qabna. Sirna gadaatiin yaana eega jenne bara 8 qaba namni filamnaan takka. Aangoo qabannaan bara 8 qaba. Feetu jaaladhu, feetu jibbi. Guyyaa nagaa hirrina isaatti himi. Guyyaa rakkoodhaatii fi guyyaa cidhimuu immoo hirrina isaa dhiifadhu. Jabina isaa haasawaa, badii isa irratti namni dhoobuu deemu xurii sana atirraa fudhadhu. Dhoorkii isarraa. Qulqulleessiisa. Qabi quba nama abbaa badii qabutti. Keetirratti hin wajjin duuliin. Keetirratti achi garagaltee irratti hin tufin. Barkiyyaa ajjeese jettee hin godhin. Adeemsaa miti. Karaadhaa miti. Qaanyii dhaboo. Oromummaadha sirraa fuuti tun. Oromummaadha sirraa balleessiti tun. Silaa irra danda'amee bar shiftaan silaa gaara keessa jirtu tun obbo Shimallisiis akkanuma godhuu teessi. Osoo danda'ani. Wanni Burraayyuu fi ganda adda addaa kanatti, Sulultaa fi Burraayyuu fi kana hunda qawween qabamaa turte maali? Ta maalii deemtu? Ooruqotu deemti qawween san. Qawween akkasii Finfinnee deemtu, ta akkasii qabamaa ooltu, ta guyyuu asirra maxxansaa oollu san ooruqotu deemti moo? Maal maal harqoota ta'uu deemti moo? Maal ta'uu ol deemu jirti qawween? Qawween Finfinnee seenuudhaaf Sabbataa fi Sulultaa kana keessa guuramu jirtu, ta karaa deemtu hundarra qabamu jirtu tun wannummaan kara Finfinnee ol deemu jirtuuf maaliif? Wannummaan kara qawween karaa Adaamaa deemtuuf maaliif? Mataa weeraranii qabachuuf ajjeesanii. Mataan du'e, qaamni du'e. Yoo mataa kana narraa darban ani hin jiru. Mataa nurraa darbuuf yaa'anii jechuudha. Wanni qawween akkasitti ol xixxufsaniif ooruu qotuufii miti. Ulee oomishatti tumanii miti. Makiinaa irraa tolchuuf hin yaa'an. Muuziyeema galchuu hin yaa'an. Shoorarkeessummaatti hojjechuu yaa'an. Hojii shiftaatitti dalaguu yaa'an jechuudha. Hanga aangoo harkannu, hanga aangoo if harka galchinu abadan tanaa keessa jira uummata. Aangoodhaaf dhaabbatte moo uummata keetiif dhaabbatteedha gaafiin teenya nuti maas. Namni uummata isaatii dhaabbate abbaan fedhe aangoo qabaatu uummanni isaa fayyadamuu irraa dantaan isaati. Abbaa uummata fayyadu jiru wajji dhaabbata. Isii tanaa dhugaan, isii tana wal cinaa dhaabbachuu danda'u qabu. Sobamuu hin qabu. If booda deebi'uu hin qabu. Arra kara hunda keessa alaa nafxanyoonni fi aktivistoonni isaanii nama keenya irra duulaa jiran. Nama keenya abbaa badii godhuudhaaf ibsa adda addaa godhaa jiran. Nama bakka Jeneraal Saaree Mokonnin bu'e kana tanaa isa achi buusuudhaaf tana raawwate gurbaan janiiti isa irra duulaa jiran. Atiis abbaa bakka san bu'e yoo ka faarfachuutti fuftu taate, dubbii isaanii dhugoomsu jirtaa jechuudha. Hin faarfatin, maqaa isaan kaasin. Anuu saniif hin kaasutti hin jirre maqaa isaati. Hin kaasin maqaa isaa, suuraa isaa maxxanfatin, dhiisi. Abbaa ajjeesuma san irraa haasa'eeti. Liqimsi dubbii isaa tana. Harkaa balleessi. Abbaa ajjeese fi abbaa du'e irraa haasa'e. Deebisichitti dubbii. Hoggunni abbaa bakka bu'e irraa haasa'uu barbaade. Abbaa ajjeesee fi abbaa du'e irraa haasa'eeti. Abbaa du'eef garda agarsiiseeti. San irraa haasa'e. Didi tanni qotu tana keessa hin seenin. Abbaa fedhe bakka fedheef haala fedhetti irraa haa kaayu Abiyyiin, hin seeninaa tana keessatti. Hin haasawinaa. Irraan dubbatinaa. Namni wanni irraa dubbachuu qabnu abbaa ajjeese. ወንድማችን ጀነራል ሳረ መኮንን ገዳይ እንፋረዳለን። በቃ እንፋረዳለን። ኦሮሞዎችን እንደገደለ ነው የምንወስደው። ጀነራል ሳረ ወንድማችን ነው። ወንድማችንን የገደሉ ነፍጥ ያነገቡ ኃይሎችን እንዋጋለን፣ ለህግ እናቀርባቸዋለን። የጀነራል ሳረ መኮንን ደም እናስመልሳለን። That's it። ከትግራይ ወንድሞቻችን ጋር በጋራ በመቆም ጀነራል ሳረን፣ ጀነራል አበራ ጋያዚን የገደሉትን ሁሉ ለህግ እስክናቀርብ ድረስ ፍልሚያችንን አናቆምም። ጀነራል ሳረን የገደለ ኦሮሞን የገደለ ነው። አለቀ። ዶክተር አምባቸውን የገደለ ኦሮሞን የገደለ ነው። የዶክተር አምባቸውን አማካሪ የገደለ ኦሮሞን የገደለ ነው። ለሀገር ለህዝብ የማይበጁ ነፍጥ ያነገቡ ኃይሎችን የትም ጉድጓድ እንደማያመልጡ የኢትዮጵያ ህዝብ፣ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ማሳየት መቻል አለብን። የሚያመልጡበት የተደላደለ ገነት የለም። የተደላደለ የሚያመልጡበት safe haven የለም። There is no safe haven። እነሱ የሚያመልጡበት፣ የሚሸፍቱበት፣ ጀኔራሎቻችንን ፕሬዝደንቶቻችንን ገለው በሰላም የሚኖሩበት ጫካ ሊኖር አይገባም በኢትዮጵያ ምድር በጭራሽ። ጀነራል ሳረን የገደለ የኦሮሞን፣ የሶማሌን፣ የብሔር ብሔረሰቦችን ጀነራል ሁሉ የገደለ ነው። የሲዳማን ጀነራል የገደለ ነው። የአፋሩን ጀነራል የገደለ ነው። የአማራውን ጀነራል የገደለ ነው። የኢትዮጵያን ጀነራሎች ሁሉ የገደለ ነው። የኢትዮጵያን መከላከያ ሰራዊት ያፈረሰ ነው። ጀነራል ሳረ መኮንን የገደለ የኢትዮጵያን ህገ መንግስት እንደገደለ ነው የምንወስደው። ህገ መንግስታችንን እንዳፈረሰ ነው የምንወስደው። ኢትዮጵያን እንዳፈረሰ ነው የምንወስደው። እንፋረደዋለን፣ እንጋደላለን። እስከ መጨረሻው ደቂቃ ባሉበት ቀዳዳና ጉድጓድ ድረስ እናሳዳቸዋለን። የጀኔራል ሳረ መኮንንን ደም እናስመልሳለን። ታጋዩ ጀኔራል ሳረ መኮንን ለኢትዮጵያ ለውጥ ህይወታቸውን የሰዉት ለወንበር ብለው አልሞቱም። ለስልጣን ብለው አልሞቱም። ወንድማቸውን ለስልጣን አልገደሉም። ኢትዮጵያውያኖችን ለስልጣን አልገደሉም። ለጭቆና ሲታገሉ ከርመው፣ ደርግን አርበድብደው አፍርሰው፣ የኢትዮጵያን አዲሷን ዲሞክራሲ ለማስቀጠል ከዶክተር አብይ ጋር ቀንና ሌሊት ታማኝ በመሆን፣ በመማካከር፣ በመተማመን በጋራ እቺን ሀገር ለሰላም ለማዝለቅ ሲሰራ የነበረ ግለሰብ ነው ጀነራል ሳረ መኮንን። ትልቅ ሰው ነው ያጣነው። ትልቅ መሪ ነው ያጣነው። We love him። ጀነራል ሳረ መኮንንን እንወደዋለን። ሀዘናችን መሪር ነው። ጀነራል ሳረ መኮንን warra ajjeese immoo ni baasna jechuudha፣ እናወጣለን። ነፍጥ አንግበ ወንድማችንን ገለ የትም ጉድጓድ አትገባም። ጀነራል አሳምነው ጽጌ፣ ወንድማችንን ገለ የትም ጉድጓድ አታመልጥም። እስክንድር ነጋ፣ ወንድማችንን ገላችሁ የትም አታመልጡም። የአማራ ብሔራዊ ንቅናቄ የተደራጀ የአሸባሪ ቡድኖች የትም አታመልጡም። ወንድሞቻችንን ገላችሁ እስክንፋረዳችሁና በኢትዮጵያ ሕገ መንግስት ለሕግ እስክናቀርባችሁ ድረስ የትኛው ቦታ ልታመልጡን አትችሉም፣ አትችሉም። ይሄ በትክክል መታወቅ አለበት jechuudha። በትክክል መታወቅ አለበት። እስከ መጨረሻው ለታገሉለት ለተሰዉለት ዓላማ እናስቀጥላለን፣ እናስቀጥላለን፣ ለውጡን እናስቀጥላለን። መቼም ቢሆን መቼም ይህ ለውጥ በማንም አሸባሪና የስልጣን ጉጉት ባላቸው ኃይል ሊደረመስ አይችልም። ሊፈርስ ከሚችልበት ቦታ ርቋል። ከሚገባ በላይ ርቋል። ጀነራል ሳረ መኮንን፣ ጀነራል አበራ ጋዜኒ የሎጂስቲክ ኃላፊ ነበሩ። ስልጣናቸውን ጡረታ ወጥተው ነው በጡረታ የተሸኙት። ከዛ በኋላ ነው እንግዲህ አንድ ላይ ከጀነራል ከተከበሩ ጀነራል ሳረ መኮንን ጋራ የተገደሉት። ሀዘናችን መራራ ነው። ዴሞክራሲ ልንሆነ Dhaggeeffadhaa, ጀነራል በዘር ማሰብ ከጀመር ሳረ ለህገ መኮንን መንግስታችን በህይወት ተምሳሌት እያለ የብሔር ብሔረሰቦችን በዘር እኩልነት ማሰብ ከጀመር ለህገ መንግስታችን የመጨረሻ ምሽግ ልንሆን አንችልም። ጀነራል ሳረ በህይወት እያሉ ለህገ መንግስቱ ታማኝ የነበሩና የብሔር ብሔረሰቦችን እኩልነት፣ በመከላከያ ሰራዊት ውስጥ የብሔር ጥያቄ፣ የብሔር አመለካከት ለመቅረፍ ሲሰሩ የነበሩ ታማኝ የኢትዮጵያ ውድ ልጅ ናቸው። አዳምጡት ለጥቂት፣ dhaggeeffadhaa። በዘር ማሰብ ከጀመር ሁለተኛው ከዚህ ዘር የሚባል totally መኮነን ነው ያለባቸው። በዘር ማሰብ ከጀመር ዴሞክራሲ ልንሆን አንችልም። በዘር ማሰብ ከጀመር ለህገ መንግስታችን ጠበቃ ልንሆን አንችልም። በዘር ማሰብ ከጀመር ለህገ መንግስታችን የመጨረሻ ምሽግ ልንሆን አንችልም። በዘር ማሰብ ከጀመር ለህዝባችን እርስ በርስ እናባለዋለን። ምክንያቱም እኛ የታጠቅነን፣ የተደራጀን፣ የሰለጠነ ሰራዊት። ስለዚህ እንደ team ነው የምታስቡት። እንደ team ነው እየተመካከራችሁ ስራ የምትሰሩ። ዘር የሚባል ከመጣ profession በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ውስጥ ዘር የሚባል ነገር እንዳይኖርና የኢትዮጵያ አመለካከት ብቻ እንዲኖር፣ የኢትዮጵያ የመጨረሻው ምሽግ የመከላከያ ሰራዊት እንደሆነ አበክረው ሲያሰለጥኑ፣ ሲያስተምሩና ጦራቸውን ለቀጣይ የለውጥ ሂደት ሲያዘጋጁ የነበሩ ብርቅዬ የኢትዮጵያ ጀኔራል ናቸው። ብርቅዬ የኢትዮጵያ ጀኔራል ናቸው። ይህ መታወቅ አለበት። የተገደሉትም ለዚሁ ነው። ምክንያቱም የብሔር በላይነትን በመከላከያው ለማምጣት የሚፈልጉ ነፍጥ ያነገቡ የአማራ ኃይሎች አሉ፣ የአብን ኃይሎች አሉ። በየቦታው በባንክ የአንበሳ ድርሻ ይሰጠን የሚሉ የአማራ ኃይሎች አሉ። በደህንነት ውስጥ የአንበሳ ድርሻ ይሰጠን የሚሉ፣ በመከላከያ ውስጥ የአንበሳ ድርሻ ይሰጠን የሚሉ፣ በሆስፒታል ውስጥ የአንበሳ ድርሻ ይሰጠን የሚሉ፣ በህዝብ አገልግሎት አውቶቡስ ውስጥ የአንበሳ ወንበር ይሰጠን የሚሉ፣ በባቡር ውስጥ የአንበሳ ወንበር ይሰጠን የሚሉ፣ በሁሉም ቦታ የአንበሳ ድርሻ ይሰጠን የሚሉ የአብን አቀንቃኞችና አሸባሪዎች አሉ። ይህ ጀነራል እዚህ ስልጣን ላይ እስካለ ድረስ ማንም ብሔር በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ውስጥ የበላይነትን ሊያመጣ ሊሰራ አይችልም። ስለዚህ ነው ጀነራሉን በራሱ ጠባቂ መሳፍንት በሚባለው የጎንደር ልጅ ያስገደሉት። በራሱ ጠባቂ። ይሄ ድንገተኛ ክስተት ነው። ለምን ጎንደር ልጅ ሆነ ልጁ? ለምንስ ባህር ዳር ላይ እነ ጀነራል አሳምነው ጽጌ እነ ዶክተር አምባቸውን መፈንቅለ መንግስትና ግድያ ፈጸሙ? ልጁ ስለምንድን ነው እዚህ ግድያ የፈጸመው? የተቀናበረ፣ በአንድ ሰዓት ጊዜ ውስጥ እዚህ ሲተኮስ እዛም እየተተኮሰ በአንድ ጊዜ የተቀናበረ ሴራ ነው። ከዚህ ጀርባ ያሉትን ኃይሎች ሁሉ እንፋረዳቸዋለን። እስከ መጨረሻው ለህግ እስክናቀርባቸው ድረስ ሰላም አናገኝም። ለጀነራል ሳረ መኮንን ጥልቅ ሐዘናችንን ለቤተሰቡና ለትግራይ ህዝብ እናሰማለን። ለኢትዮጵያም ህዝብ ብርታትና ጽናቱን ይስጣችሁ እንላለን። ለጀነራል አበራ ገይዚ ጥልቅ ሐዘናችንን እናሰማለን። ለትግራይ ክልል ህዝቦች በሙሉ፣ ለወንድሞቻችን ለትግራይ ህዝቦች ጥልቅ ሐዘናችንን እናሰማለን። ለኢትዮጵያ ሕዝብም ጥልቅ ሐዘናችንን እናሰማለን። ለቤተሰቡና ለሌሎቹ መጽናናቱን ይስጣቸው። ለዶክተር አምባቸውም እንደዚሁ ለአማራው ክልል ንጹህ አማራዎች ክልል ላሉ ወንድሞቻችን ሀዘናችንን እናሰማለን። ለሶስት ልጆች ሴት ልጆቹና ለአንድ ወንድ ልጁ ለባለቤቱ ጥልቅ ሀዘናችንን እናሰማለን። ፈጣሪ ብርታትና ጽናቱን ይስጣቸው። ለኢትዮጵያ ሕዝብም ብርታትና ጽናቱን ይስጣቸው። እንደዚሁም ለደህንነት አማካሪው ለተገደሉት ጥልቅ ሐዘናችንን እናስገባለን። በዚህ ሂደት ውስጥ ለተሰዉት የመከላከያ ሰራዊቶች፣ ለቆሰሉትና ይህን ነገር በማክሸፍ የኢትዮጵያን የለውጥ ሂደት እንዳይቀለበስ ላደረጉት ጀግናው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ላቅ ያለ ምስጋናችንን ማቅረብ እንፈልጋለን። የተከበሩት ጠቅላይ ሚኒስትር ሳይተኙ 24 ሰዓት ሙሉ በመስራት ከመከላከያ ሰራዊታችን ጋር በአማራ ክልል የተቀናበረውን የመፈንቅለ መንግስትና በጀኔራል ሳረ መኮንን ላይ የቃጣውን፣ በመከላከያ ሰራዊት ላይ የተቃጣውን ግድያና ሌሎች ወንጀሎችን ሁሉ በመቆጣጠር የኢትዮጵያ የለውጥ ሂደት እንዳይደናቀፍ በማድረጉ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትር አሁንም አብረውት ነን፣ ከጎንህ ነን። ለእውነት የቆምክ ስለሆነ እስከ መጨረሻው አብረን እንሰዋለን። መላው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ከዶክተር አብይ ጎን በመቆም ነፍጥ ያነገቡትን፣ ይህንን ለውጥ በመሳሪያ ቀልብሰው በመሳሪያ ሊገዙን የሚፈልጉትን ኃይሎች ሁሉ ከገቡበት ጉድጓድ በማሰስ ለሕግ እንዲቀርቡ በማድረግ፣ የእነዚህን አመለካከት ለማራመድ የሚፈልጉ፣ የሚኒሊክን ስርዓት መልሰው ለማምጣት የሚፈልጉ፣ የአፄዎቹን ስርዓት መልሰው ለማምጣት የሚፈልጉ፣ የበላይነትን ስርዓት በኢትዮጵያ ለማስፈን የሚፈልጉ፣ በኃይል ሊገዙን ለሚፈልጉ፣ ሀብትና ንብረታችንን ሀገራችንን በኃይል ሊቀሙን የሚፈልጉትን ኃይሎች ሁሉ ባገኝንባቸው ቦታዎች ሁሉ በመጋፈጥ ከቀበሌ እስከ ወረዳ፣ ከወረዳ እስከ ዞን፣ ከዞን እስከ ክልል፣ ከክልል እስከ ሀገር ድረስ በመቀናጀት የሀገራችንን ደህንነት ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ጋር በመቆም ሀገራችንን ወደፊት እንድናራምድ ጥሪያችንን እናቀርባለን። በውሸት ፕሮፓጋንዳ ጣታችሁን በጥላቻ መንፈስ ተውጠው እስከ ዛሬ ድረስ ዶክተር አብይን ሲወነጅሉ የነበሩ ኃይሎች ዛሬም መልሰው ይወነጅሉታል። ስለዚህ አያስደንቅም። ትላንትና ከአንድ ዓመት ጊዜ ጀምሮ፣ ዶክተር አብይ ስልጣን ላይ ከመጣ ጊዜ ጀምሮ ዶክተር አብይን ሲወነጅሉ የነበሩ ሁሉ ዛሬም ከመወንጀል ወደኋላ አይመለሱም። ስለዚህ የኢትዮጵያ ሕዝብ ይህ ሰው ዶክተር አብይን ሲወነጅል ነበር ወይ ሲደግፍ ነበር የሚለውን ማጣራት መቻል አለበት። ሲወነጅሉ የነበሩ በሙሉ መልሰው ከወነጀሉ የራሳቸውን ስራ ነው እንጂ ቀጥለው እየሰሩ ያሉት አዲስ ነገር ያመጡት ነገር የለም። ዶክተር አብይ በዚህ ግድያ ውስጥ በመትረፋቸው እና ስልጣኑን ለመቆጣጠር ባደረጉት ኃይሎች ውስጥ ሳይሳካላቸው ቀርተዋል። አገሪቷ እየተረጋጋች ነው። ህዝባችን በሙሉ ከዶክተር አብይ ጋር በመቆም አጋርነቱን፣ አልደፈሬነቱን፣ አልበረከክ ባይነቱንና አገሩ ወደፊት የማስቀጠል ስራውን እንዲሰራ ጥሪያችንን እናቀርባለን። እኛም ያለውን ሂደት እየተከታተልን ለህዝባችን እናቀርባለን። የጀነራል የተከበሩ ጀነራል ሳረ መኮንን ግድያ የሁላችንም ሞት ነው። ስለዚህ ገዳዮቹን እስከ መጨረሻው እንፋረዳቸዋለን። አመሰግናለሁ። Galatoomaa ijoolleen Oromoodha. Share godhaa, waliin gahaa, ulfaadhaa, wal jabeeffadhaa, muummicha ministeeraa keessan cinaa dhaabbadhaa, diina isarra qubalaatu hunda ittisaa irraa gantuu hattuu fi shiftaanu keessatti afaan keenya bartee diinaa wajjin irra nama keenya irra bobbaatu adda baafadhaa, jalaa gala, abdii kutadhaa. Isa cimsuudhaan isa cinaa dhaabbachuun dirqama malee filmaataa miti. Maantana Oromummaa si dirqa. Yoo Oromoo taate, dhiigni Oromoo si cinaa jiraate, hanga wajji wareegamutti, hanga wajjiin lubbuu kafalutti dhaabbachuu danda'uu qabnaa jechuudha. Jibbaa biraa keessaa baanee, alaalcha biraa hunda keessaa baanee, isa kana utubuu, cinaa dhaabbachuu qabna. Waan dubbannuu fi waan dhiifnu gargar laallachuu yeroon amma. Sadarkaan siyaasaan teenya irra geessee jirtu bakka hadhooytuudhaa fi bakka marartuudha. Bakka cimtuudha. Yoo isii tana ceene, yoo isii tana tarkaanfanne, yoo isii tana achi dabarre, moohachuun keenya shakkii takka hin qabu. Bakki marra jirru fiinxa dildilaati. Duraan walakkaa dildilaa irra jirra. Fiinxa dildilaa kana achi cahuun nu hafe. Garba kana darbuudhaaf, dabruudhaaf, dildila kanarraa achi bahuudhaaf ammoo wanni nu feesisa tokkummaadha jechuudha. Ka osoo miila nu rarra'u, ka osoo jaakkeeta irra nu rarra'u, ka osoo harka qabee nu rarra'u, ka osoo nu jeesuu barbaadaniiti dildila gamaa kaanee walakkaa geenyee, walakkaa irraa kaanee fiinxarra geenyee jirra. Halluu na nyaachuun malaani. Galatooma, wal cinaa dhaabbadhaa. Profile keessanirra kaayyadhaa. Dooktar Abiy tumsaaf deeggara. Warra shiftaa waan kana raawwate, Dooktar Jeneraal Ambaach Asaaminaw Tsiggee, Injinar Iskindir Naggaa, Dooktar Caammee, warra Abin kana hundaa'u shororkeessaa maqaa jetturra kaaya, maxxansaa, Facebookaan girgireessaa. Hojiin teenya tana ta'uu qabdi maantana. Galatoomaa, guyyaa gaarii qabaadha. Rabbii naa fi isin uume kaboru fuula isaa dhaabbachuu teenyu jechaan isin jaaladha. Nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.